Birriin sunuu haa dhufu. Haga amma ayyirii qabuuf tap tap jettu, tap tap goote, copy link goote, gizee dhaabbanni birrii sana badhaase mataa na dhoofteen fudhattu. Maal, eenyu si gaafata? Ilmoo haadhaa haadhan qabu hin beeyta. Networkiin ganda keennan dalagu, firri quba si qabu hin jiru. Faaraa yeroo tokko tokko Oromoon kun faaraa attiunu, faaraa attiunu, wallaahi faaraa attiunu. Dhugaa isin hin jedha, faaraan ta'ina. So kanuma, namoonni akka carraa ta'e argata namaatitti gammaddan yoo jiraattan, warri qoma keessa Rabbiin isin bal'ise, qurxummii akka namni amma kennee kun, eenyuun ka kenne kun, Dubaay taa'ee naa kenne kun, olaala Naahilaan, habiibi Naahilaan, imaami Naahilaan, wanno gamme, thank you so much. Waaqayyo si eebbisu, eebbifame. Ijoolleen Waaqayyo, ijoolleen waaqeffataa, ijoolleen Islaamallee amantillee hee bakka bu'a. Kotta hundu yaa Islaama, Kiristaana, waaqeffataa, Protestaantii hunda bakka buunee dorgomne. Eeyyii, kotta, akkasi eebbifama malee dhimmi dhimma Oromootimi kabaruu hin booyinaa. Ijoolleen Oromoo, dhimma gandaatimi, akka gandaatitti illee hin booyinaa. Atta halqisu, wallaahi dhuguma isinitti himu, dhimma isin ilaallatu miti. Bakka Rabbi abbaa fedhe ol kaasa. Anumaa isin gowwaa jettanii, ka barumsa hin qabne, ka Ingilizii hin beekne, ka afaan Arabaa hin beekne kana qaadhimamee miti. Dhimmi dhimma ganda tokkoo qofaami. እንደ ኢትዮጵያዊ ነው፣ አስፈላጊ ከሆነ አብይም ሊመጣ ይችላል። የሀገሬ ጉዳይ ነው jedhe፣ መሮ ሊመጣ ይችላል። Dhimmi boruu warra poolitikallee, warra aangoorra jirullee hin ilaallata, hunda ilaallata. Mililikii qabrii jiruyyuu ilaallata. Immiyyee Itoophiyaa bakka bunee dorgomaarra isinii galee miti. Itti gexaayitu ilaallatu kun. Dhimma hunda ilaallatu. Wanni addatti isin boochisu maaltu jira? Deemaa fakkeenya fudhaa ormarraa. Wallaahi warri alaabaa lummuxii qabu commentii jira dubbisaa deemaa. Hudduun baninaatiin shame nama qaba. An arrabni keessan na miidhafii miti ko. Shame የሚባል ነገር አለ። አንዳንዴ shame የሚባል ነገር አለ። እኔ ፈልጌ አይደለም። Wallaahi, wallaahi, wallaahi. Kun Rabbiin bishaan kana naa sifeessin ka akiraa naa godhu. Alaaqimaan Ingilizanyaa si dubbisuun beekuan. Dhugaa sitti mara amane. Maal hudduu si dhukkubaan? Yoo abbaan kennu, yoo naa kenne koo ሽግር የለም, እንትን አይደለም። Jaartiin tee naan kennitu, eessumni kee yoo minaamini jaart eessuma chiikii minaamini warra baatiin kiraa manaa sirraa kafalu minaamini kanneen yoo qabaattan itti bilbilaa dhooguu dandeettan. Inni ani keessan nama keessan dhaqee nama kadhatu miti. Ani ijoolleen meeqa gastirra seenanii keessan si gargaara naan jedhanii, osoo du'e akkaawuntii kiyya namatti hin ergu. Qulqulluudha. Isa asirratti arjaa fakkaataa keessan nama shilingii sumanii nama kadhatu miti. Yoo qabaadhee qabaadhee, yoo dhabeellee nama asumarratti kokkolfee beela kiyya buluwan. Wallaahi dhadhi. So kanaafi gabaabumatti dhimmi boruu dhimma ganda tokkoo qofaa miti, dhimma Oromoo qofaa miti, dhimma anatu afaan hin beekneefi malee Itoophiyaatiif Afrikaati. Mataan na duraa isin hin dhukkubin. Yoo dandeettan support na godhaa, yoo dadhabdan dhiisaa, taa'a kolfa. Akka Oromootitti miti jechuu kakkaa dhibame, akka Afrikaatti. Dhimmi Afrikaa Afrikaa ilaallata malee isin qofan ilaallatu. Hin booyinaa, kalaas. Guyyaan Rabbi qaba. Guyyaan Rabbi qaba. Wallaahi guyyaan Rabbi qaba. I'm so sorry. Dhiifama. Isin cinqee nan beekaa. Isinitti isin yoo yaaddan, an eeggadduma taphadhee akkamitti dhufee beellaman. Maani, mataan qabu, sammuu qabu, nama na jala taa'u kana hunda gowwaa seeya? Laa. Namni Oromoo akka hordoftoota ofii gowwaa se'u mataan isaa gowwaadha. እንደዛ አይደለም። እሺ፣ በዚህ angle ብትረዱ አሪፍ ነው። ኢንሻአላህ boru namnummaan akka kanaa dhufe tap tap yoo gootan, yoo nama salphaa wayii Rabbi nutti fide, ኢንሻአላህ we will win. Yoo mooyamnellee maal rakkoo qabama? Asliin duraanuu hiyyeessuma asirra qimee mana madaa wajjin kolfaa oolu kana hallaqe. Mooyadhullee an kanuma ko uffataan jijjiiradhu hin beeku, uffatu boonuu hin beeku, uffachuu hin beeku, maal jechuu hin beeku. Kun ilkaan kiyyaayyuu tolchisiifachuu dadhabee, ijoolleen gizee hunda baqqaatee amma feemasiidha, ilkaan kee tolfadhu naan jaan jirani. አልቀየርም። ጸባይ ነው ይሄ። I am normal. Nama kennaa uumaa Rabbiin na uumetti boonaan. Isin galee, nuti biyya keenyatti waggaatti bishaan dhiqanna, gaafa daa'ima hin qorra waan ta'eef guyyaa iidaa bishaan dhiqanna, gaafa ijoollee allaqe. Aadaawii jiraataa jira, nuti hin ammayyoomne, ammallee ani hin ammayyoomne. Isin galee, nuti uffata handoodee miiccataa turre nuti. Gaafa saamunaan Ajaaksiin hin dhufin. Ammallee sanuma surree huddurra gadi harkisee godhadhee xenqela xelle minaamin minaa anin saalfadha bar suufii mee nama guyya tokko suufii uffatee isin biran teenne bar manaxirii minaamni ofitti naqee isin biran teenne bar isin galee that's it. Borullee akkanumatti dorgoma yoo mo'adhallee akkanumatti. Ayii mee amma osoo mooyadhee maal jedhee fudha afaan kam haasa'ee fudha $100,000 sana. Osuma akka carraa ta'e osoo kan waanyu waanyu koroo osoo mo'adhe amma Oromoo dhiisa. Dhiisa kan taphachiisinaa minaaminii minaaminii sadeqaa mi'eeffatee waan jedhu kan dhiisan. Osomaa rabbiin naa godhee rabbi laaftu rabbi biraa laaftu osomaa mooyadhe maal haasa'ee fudhama. Kana barama. Ani kana yaaddessaa jiru kana amma hin mooyamaa miti. Hin mooyamaa miti. Hin mooyamaa miti. Rabbi qabna. Namni saba bal'aa kanaaf rabbi hin qabu waan dhabe hin qabu isinii galee miti. Osoo mooyadhe amma $100,000 kana maal jedhee fudha akkamitti fuudhee deeman eessa kaayadha eenyuun bira kaayadha kana yaadda'uu qabdanillee kana ta'uu qaba yaadni keessan. Tole ka isin yaaddessuu kana amma gurbattiin tun yoo birrii kana fudhatte afaan kamiin amma osoo intaloo dheengadda lammaffaa moo sadaffaa baate sana argitanii heenet moo maal jettaniin takka wayii bareedumaan. Ingiliffa akkasi nama haasofsiin ana amma osoo mooyadhe kaarabaataa uffatuu hin beeku manasxirii uffatuu hin beeku suufii hin qabu caammaa shuulii kana hin qabu Ingiliffi hin jiru hin beektan maal abbaa kiyyattaa dhugaa mee waan kana akkam ta'an akka nama yaaddessuu qabu kana bara eega waan tokko seente taashannifaalle. Ka telegiraamii kiyya cabsuuf yaalaa jiru jira amma gubbaa kanarraan kun ganaadha gana gana birri yoo ergame irra telegiraam irraa hin ergamu baankiin ergama gubbaarraa notifikashinii natti ergamaa jira telegiraamii cabsuuf birriin telegiraamii hin ergamu abii dorgommiin dorgommii tiktaak wallaahi koodii natti ergaara sitti maara hin seenta eenyuun telegiraamii miti dorgommiin birriin ammallee wannoon hin ergamu dhayxee fudhatta. Dhaabbata dhayxee fudhatta. Chaayinaa deemee fudhadha. Biyya kiyya deemee fudhadha. Xiyyaaraan deema alhamdulillah. Chaayinaa deemtee annagaagarii gootee bara akka laayyeetti fudhatu biricha. Annagaagarii gootee waan garaagaraa sii kennanii akka qaayidaa baalaandoonii kana badhaafama mooyata 2025 sii kennanii akkasii fudhatta. Bibi zimbilaatti gorgori gubbarraan silkii. Ajaa'iba bara. Bakka $100,000 $100,000 kana dhageenyaan bakka cabsuu seentanii ta'u hin jii. Dhayxee Chaayinaa dhayxeetti ilu welcome Ingiliffattiin hin jirti wajjin deemnaa Chaayinaa. Ayii eeba daatu dhiiba rakkatte. Wallaahi wallaahi namni akkanaa rakkate hin jiru. Akkasii hedduu na jalaa yaaddayinaa ishii boru galgala koottaa waan dandeettan godha. Gasti illee isin galchee amma maal haasofna namni yoo gasti isin galche please up in nami warri jettan kun maal abbaa kiyyaa haasa'u isin galche. Alaabaa Itoophiyaa godhu boroti. Kana ofirraa baasee kan Itoophiyaa godhu. Amma Oromoon na arrasaa jirti Amaarri na faarsaa jirti. Amaara ta'ee dorgomuu boru. Amaariyyaan dorgomu maal kiyyaan dorgomu. Badhaasni osoo beekin akkatti ol fagaattee kun akkatti namni hundi bu'aara maaluma akka abbaa keessa sihii beekumsa hin qabdu Ingilizanyaan hin jiru birriin hin jiru fira hin qabdu. Kolfaa isin wallaahi rakkadhe. Inni ashannifaallo inshallah will win waan mooyuu natti fakkaataa maaliif garaan bucbucina jedhaara sodaataa jira idiriisinuu akkatti sodaadhe angizee sodaadhe hin mooyadha beektani በጣም ውስጤ የረበሸኝ ነው። Amma kun erga ganamaatii waan nyaanne hin rafne ara guyyaa guutuu laayiviin seenne asii duraan seenu amma isin reefi kana tiktook irra deemee isinii booyu arginaan magalacaa isinii kennuu dhufe magalacaa isinii kennuu dhufe so hin booyinaa namoota giiftii naa kennanii garaan isin dhukkubu dantaan dhuunfaa keessanii isinirraa cittu yoo jiraate warra asirraa boottan kun maqaa isaanii naa ergaa biloo godhaa biloo godhaa. Nama levelii meeqa qabu ka blockii jiru ifaatu dhoqee haasaya. Maal maal habibi waggaa tokko irra block taate booyin. Inni block argaalu. Nama dantaa keessan isin jalaa tuqu yoo jiraate giftara dantaan keessan yoo naa kenne dantaan keessan riskiin keessan isin citu yoo jiraate maqaa isaa keessan natti ma block block አስተናግዳለሁ asirraa isin boyuru. Ishi Omar akkoon qabu. Isin galee no problem. እንደዛ አይነት ነገር ነው። እናሸንፋለን። እኛ rabbi qabna saba bal'aa qabna እናሸንፋለን። Waggaa 27 ko ummata kana barachuun na awwaata. Ummata kana waggaa 27 barachuun isaayyuu Chaayinatti barachuun akka dhaabbata Chaayinatiin qaadhimamu na godhe. Gandummaa qabdi Chaayinaan tun. Deemaa Chaayinatti baradhaa boocha keessaa ba'a. Every single person deemaa Chaayinaa baradhaa. Waggaa 27 28 baradhaa kottaa. Qidmaa sii kenna. Nama waan Chaayinatti baradheef qidmaa naa kenna. Uummanni kiyyallee na jaalata. Plus Chaayinaan na jaalatti. Qabxilee mumkin gadi muruun malan irra. Yaa. Bakka taphni tapha tokko ka boru. Ababa takka takka fiddanii dhuftanii immoo na barku. Hedduu dirqamaa mileenca minaamni kana kennu. Allaqe. Kanuma. Gastii isin galchee amma maal haasoftan? Gastii nama baay'ee ergate. Maal haasoftan yoo isin galchee laa ilaaha illallah kun hundi gastii ergate maal jechuuf? Ee balaan bu'e, ee balaan bu'e, ima ergate. Tole ishii bakka wali lolinaa na jala ishii wali lolinaa. An akka hiree kiyyaa ta'a wali lolinaa bakka. Giifti manaa kennitan jettanii wali lolinaa wallaahi. Ani mo'atamuu wayya isin hudduun isin dhukkubdeetiin asirraa wal arrabsurra minaamin gandaa fi lagaa wal qoddanii wal arrabsurra እኔ ቢሸነፍ ይሻለኛል። Wallaahi wali lolinaa. የምሬን ነው። Wali lolinaa. Giftara keessanillee qabadha. Asliin kenninaa jedhani keessan gorfadha. Ani waan carraa taya. Giftara dhuunfaan qabu waan carraa kiyyaa taya. Wali lolinaa. Na jalaa wali lolinaa ishi. Hin barbaadu akkasii walolta. Wallahi. Akka rabbi na godhe ta'a. Rabbii jedhii na galchii. Sinuu rabbii jedhaa wali lolinaa. Tolee hin barbaadu. Ana sababattanii wali lolinaa. Ishi no problem. Fixadheera deema bakka kanuma. Anaaf jettanii wali lolinaa. Yaa. Warri raachee raachee jettan hangeemii taphataan jiru maal isinii godha? Kunoo gisee nama wannoo jedhaa jiru ufumaan fida TikTokiin. እኔ ምንም ማድረግ አልችልም። kunoo gisee anamma asirraa akka amma commentii Amaariffaa dubbisee Amaarri warri lumuxii qabuun guutuun hayzo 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 yiqnaak wandimme jetti ante hin beeyti keenne kun waa takka hin beeku hin booya mana baratee booyyu isaayyuu. Sheemidha bara. Amma ati amma famous illee waan taateef malee Oromoon gameii guyyatti 10 faa taphatti, 5 faa taphatti. Martuu riskii argata maal rakkoo qaba. Beellamaan hin qabanne miti carras irra fidee miti. Yaa. Osoo beellama ta'e boritti godhuu hin danda'ama fakkeenyaaf Sunday godhuu ni dandeettu osoo beellama ta'e jijjiiruu hin dandeettu. Akkasii uummata. Ganama bara boru galgala. Galgala gisee isin bira ganama subi. Rabbi irra si haa oolchu 300,000 san yoo fuute ispaaltii galchina achii walitti shirkaan gara diidaa saniin karaa baasna. Karaa gabaabaa baafna laallee. Karaa bara nda'uun baabura galchinaa iyyuu ka lafa jala deema. Namni keenya naga yoomii samii gubbarra deema lafa jala lafa jalaa deema. Waabee keessaa walitti baafna. Lafa jalaan baafna geetti kumne 25,000 fudhatte 70 nuu kennite misoomarra oolchina. Jawaaddu rabbi irra si haa oolchu gameiin nama cinqaa dhugaa kun amma jajjabaa barka duraanii san taraayyuu. Namni martuu 100,000 san fuudhuu waan barbaaduu fi in taphata akka malee giftii fidanii dhufu. Itoophiyaan Itoophiyaan guutuun takka taatee akkasitti taaturaa eegatu. Inshaallah. Oromoo keessaaf jennu eegatti dhufe maal gootaree injifattullee injifatamtullee maa kaa'e. Yaa mokkoruudha waan ነገር. Abbaan warqii nambara tokko taphata. Abbaan warqii faranjoota fidee haa dhufu. Abbaan urjii miira keessa galu jedhee sodaate namni faranjii fuudhu kun dafee miira keessa gala. Mee eessa jiran? Nambara tokko tokko illee abbaa warri. Abbaa urjii nambara tokko tuqa. Miira keessa galu عليكم oolan. دكتور. Waalaikum salaam. كم Nagaa. Boru beellamni sa'a meeqa jettanii? Sa'aan sun sa'a meeqa ta'a Awustiraaliyaatti yaa rabbi kiyya sa'aatiin keessan faallaa. Galgala gizee Keessan sa'a meeqa? Nu Itoophiyaa sa'a 1. Sa'a 1 galgala magriba jecha. Magriiba ee. Ah, okay. Alarm irra kaa'anna, don't worry. Inshallah. Inshaallah.